Hundumti keessa nagaa jaarsa jaartii qeerroo qarreetti manguddoon hundumti keessa nagaa. Hundumti keessa narra walgahii cimaatu jira, walgahii seena qabeessatu jira, hundumti keessa nagaa. Hundumti keessa narra guyyaa seena qabeessati, guyyaa siidaa biishee garbaatti irratti walii galludha. Hunduma keessanuu hundumti keessanuu walgahii kan akka nafne jaarsa jaartii otoo hin jedhin, manguddoo jaarsa otoo hin jedhin, qeerroo qarreetti otoo hin jedhin. Guyyaa seena qabeessadha har'a siidaa biishee garbaa dhaabuuf hundumtuu guyyaa walgahiiti. Guyyaa kun immoo geesse waggaa naanna'ii nu ga'e. Yaa Rabbi galata kee. Galata kee maaltu du'e immoo har'a guyyaa ayyaanaatiin? Maaltu du'e laata yaa Rabbi? Guyyaan kun har'a guyyaa seena qabeessadha. Guyyaa itti maallaqa walitti qabnudha yaa jarana. Dhagaa guyyaa seena qabeessa kana siidaa biishee garbaa qofaa miti. Manni barumsaa addaan ni ijaarama, gidduu galli ni ijaarama, kana qofaa miti, misooma baay'eetu hojjetama. Bashkaada mee as koottu. Tole. Koottu mee asirraan. Asiin naawwayyu. Koottu karma sitti toluun. Tole. Maali garuu? Ati maal afuuftaa ayyaana waggaatiin? Walgahii maaliiti ayyaana waggaatiin? Tuntullaan afuufa. Koottu mee. Anaa nyaatu. Kopparsoo dhugee botteetta. Innarraa kun boo'icha mitire, boo'icha miti, innarraa kun guyyaa gammachuuti. Koottu bagattiin si ga'ee. Tole baga wajjiniin nu ga'ee. Tole. Koottu mee. Koottu. Ati guyyaa ayyaanaatiin namni mana isaatti qalatee nyaatee dhuga malee walgahiin kan maaliitiin siin jedhe meesuma natti. Walgahiin kun guyyaa seena qabeessa, guyyaa siidaa biishee garbaan maallaqa walitti qabnudha. Otoo jaarsa jaartiin jedhin kan qabnu guyyaa gumaachinudha. Kanaafidha malee kan biraaf miti. Guyyaa walgahii waa'ee abiishee garbaa itti haasofnu mari'annudha. Abishee goota koo nan gargaartanii afachumee Rabbii nan galateeffadha. Abaabilee fakaakileen keenya reenfa isaallee dhabanii har'a siidaa isaanii ijaaruudhaafi. Guyyaan kun guyyaa boo'ichaa miti mee, guyyaa boo'ichaa miti mee. Gammachuudha. Galata kee yaa Rabbi. Galata kee. Taa'i mee farsoon sii fida. Tole. Mee as taa'i koottas. Asuma mana keessan seenu asuma asiin naawayyaa. Haafachu rakkinan qabu. As taa'i mee farsoon sii fida. Anaa nyaatu. Galata kee gooftaa koo galata kee. Mee eebotteetta mee dhugime. Eeboddeera. Qoonqoon koo goggogeera. Mee dhugime. Mee dhugime. Toli gooftaa koo qeennuu toli biqillinuu toli. Ani garuu bashkada. Ani garuu dhugi malee shakkii tokkoon qaba. Shakkii maali? Shakkii maali jechuun gaariidha. Oromoon goota baay'ee qaba. Abisheen kan Orroo qofa miti kan Oromiyaa guutuuti. Dhugaadha. Erga kana beektee goonni Oromoo immoo siidaan isaa gaafa ijaaramu kunoo akkuma teephaa lafarra gotatu akkuma teephaa kanan shakkee akkas nun goone. Inni kun shakkii homaayyuu hin qabu. Uma shakkina akaakilee keenyarraa baabilee keenyarraa shakkiin kun ma dhufa. Har'a garuu guyyaan geesse, guyyaan itti ijaaramtu geesse, hin shakkina. Guyyaa qabsooti jechuudha. Guyyaa qabsoota keenyaaf fiidaan dhaabbatu. Dhugi gooftaa ko. Qoonqoon si goggogeera. Maal gurratti na iyyisiistare gadi yoo baate afuufta nan dhufa dhugi sirriitti. Yaada lammii
Adalammi. Ayyo qorri na fixe. Ay. Ishenu birrii dhibbaan kireeffadheetaniin kun afuufamuu diddiyaa jara namaan na wayyaa. Abishee garbaaf maalin goonuu birrii qarshiin ibdi maal qabdi qarshiin ibdi. Hambiraayyuu gochuuf hin danda'ama. Maal goota mana kiyya? Maal goota yan jedhe? Maalan godhe gooftaa ko? Maal gochaa jirta mana kiyya ayyaana waggaati? Tuntullaa na fuufa farsoo na fuufa gooftaa ko? Farsoo na fuufa. Ayyaana abbaa kootii isaa fuufu. Guyyaa ayyaanaatiin manatti naa fuuftu maal? Adalammi. La. Manatti naa fuufta. Situ mana kottaa fuuftisa. Akkasii edha. Ani binnaan gallame. Ila kottu isa kennu fidde kottu. Kenniif. Bashka daadhaam. Dhuguma laaleera. Akka tafuufullee askaay. Kun foon qabeera. Galime waaddiif isa askaayeti. Gale waaddiif. Kana jettaa ayyaana abbaa ko. Maal gocha mana seensiisten jedha. Maal gocha mana gaarii nuu fidee dhufeem. Farsoo na fuufa jira Farsoo na fuufa. Farsoo afuufta. Akkasii kottu farsoo afuufi jettee si galchite. Waan argina kaa. Namicho adaraa seera guyyaa ayyaanaatiin maaliin nagalaafate akkan jennu. Guyyaa seena qabeessadha. Ani uummata dadammaaqaa isaa afuufu. Namicha adaraa seera. Bashkaja. Istuu mana keessatti amala abbaa lammii koo beekta. Abbaa lammii. Kan afuuftu alatti na afuuftu maal gochaa seenta afuuftare. Lakkisaa kan boo'isaatiim kan walgayiitiimi abbaa lammii. Walgayii. Siidaa Abishee Garbaatu dhaabata. Kanaafi. Abisheen Garbaa afaan keessatti nama dhaabu miti. Maal abbaa koo? Isin immoo nana'iisaachi. Siidaan Abishee Garbaa amma kan ijaarraa jedhanii koree walitti qabanii takka hin sasseewu takka hin bittinsu. Waan haaraadha hin jedhe. Innaa ta'u namichi himtu kuni maal godha mana kooti. Inni durii dhufe amma waan qabsootu dhufe abbaa lammii. Afaan keenyarraa qabeeti. Daaboo ilaa nan taaree mana kan. Afachoo abbaa lammii. Na jalaan Meesin adaba godhadha namni maali? Biyyee nyaadhu biyyee isa nyaachisu. Afachoo abbaa lammii koo. Afaan kee qabii. Waan gaariidhaam abbaa lammii. Al jedhe. Afuufu. Himu. Alatti himuu manaa maal afuufan jedhan. Maali mee afaan isaa gogee irraari burcuqqoo tokko haa dhugu dhee waame. Walgalchi gaaciisu. Aciisee. Ela maal feetani gooftaa ko? Waan biraatu jira natti maagaa'ee maana dhoksitu wanni biraa hoo jiraate natti numtani maa walitti susture. Homtuun jiru tuntullaa afuufu malee homtuun jiru. Afuufu. Ani dubartiitti harkaan kaasu na dhiisi. Abbaa lammii shakkii keessan kana dhiisa askootaa isa manumatti mari'anna gola gallee shakkii keessa dhiisaati amma inni maqaa keenya fudhatee baha. Kanaaf waan inni fide waan gaariidha irraa aggeeffadhaa kun. Hoomaan dhaga'uun jedhani. Waa'ee isaa sitti meere. Ayyaana waggaatti maal gochaa namicha kana mana kootti seensiste. Afaan keessa qabaaqa. Hin baay'istani gaama. Hin baay'istani. Afaan keessa narraa qabaa. Oromoon safuu qabaadha manatti harkaan kaasuu malee asitti kutata lafa sigaa. Namni waan jiruuf malee maan inni. Ela dhageessa obboleessa kwani siif qofaa miti kan hin hafuufe kana. Adiboo maratti naafuu dhufte. Maala godhara. Uummanni damma koodinnaan an hafuufe. Baga dhufte giiftii koo. Abbaan lammii amala isaatu ta'e. Abbaan lammii amala isaatu itti ta'e. Gammachuu warraa wal reebdu jedhan ayyaana waggaatti maayini waansa. Alinni waansa. Maayini waansa. Kun ol algaa. Ayyaana waggaatiin. Ayyaana waggaadhamu. Ayyaana waggaatiin dubbii na barbaade. Mana tol seensisee namicha kana. Maal taatanii abbaa lammii? Shakkii isaanii. Anuu sin gargaara. Firi sin gargaara. Guyyaa irraa moo? Yaa abbaa lammii. Micho anuus dhaabi namarraa. Maali inni rakkinni keessanne? Ani kanan jedhu. Anuu sin qarqaara hojjetuun dhagaye. Maali gammachuu irraa. Sibiras dhufee mana taa'uufee deemee waan isaa akkami boo. Ayyaana waggaati immoo. Gammachuu irraa moo? Anuu nan gargaara. Yaada lammii hin iyyina gammachuu irraa. Hin iyyina abbaa lammii. Dhugaa. Maa inni rakkinni keessa? Namicha adaraa seera. Dashka dhaqee afachumee. Adaraa seera. Gurra nan duuchin. Oduun isaan kanaan dura odeessanu gurra nan duuche. Gurra nan duuchin. Siidaan kun hime Abishee Garbaa.
ilaa geeftii koo. Tole. Ani wannuma irra deddeebi'anii hojiitti ni qabne kana natti haasa'uun naaf hin ta'u. Attam. Daanguleeku. Ela miita kame siidaan Abishee Garbaa kun Abishee Garbaa qofaaf mitim kan ijaaramu isa qofaaf mitim. Uummata Oromoo dachee kookir irratti 2,000 haga 3,000 ta'u siidaan isaa kun yaadannoo hundumaati Abishee Garbaatiin haa dhaabbatu malee isa qofaa miti bar. Ela dooni sabaa fi dabaloo gannaa biyyatti saalli isaanii muramedha. Siidaa isaanii yaadachuufidha kan siidaan kun dhaabatu. Kana abbaan lammii rakkinni isaanii maal akka ta'e gaafa uff maacamta ittiin iyyiin. Waan isaan ta'an gaafanna. Sittaa himatani. Ela isinis akkuma isaanii arrabni keessan dheerachaa jira laalnan gabaabsa. Ani maquma siidaa kanaatiin qarshiin walitti sassaabame taa'eera. Nusi takka koree sassaabani har'a ijaarraa boruu ijaarraa wannumti kun lafarra goototaa deeme dhufe kunoo har'a immoo maqaa isaatiin manarra deeme kana waan yoomuma jijjiirama wanni kun. Abbaan lammii dhuguma isaanii. Dhugaa isaanii tabbaan Ela maal seetani kanarratti ela maal seetani tuldullaan kun as qofaatti mitim dhaloota Oromoo biyya alaa jiruuf irree dhaqee xafuufamaam jarana maal taatanii. Hanorroo qofaatiile. Abbaan lammii dhugaa isaaniiti. Uummata Oromoo hundumaafi. Itti naan. Yaada lammii. Dhugdanii ittuma farsoo kanatti amini. Alam beeka kun akka isaan godhu. Akka isaan godhu akkas nu gochaa jira malee. Ela Abishee Garbaa kan Orroo qofa miti. Kan Oromoo hundaa kan addunyaa hundaati. Abishee Garbaa. Dhuguma. Abbaan lammii dhuguma isaaniiti. Kanaan dura akkasuma walitti sassaabamnee calqabnee qarshii isaas achuma taa'ee hafe. Waan hojjetamees hin jiru. Qarshii walitti buusnee hafnee dhuguma isaaniiti. Garuu abbaa lammii inni eengaddaa akkas ta'eera jenneetu har'as dhiisuu hin qabnu. Itti fufuu qabna. Itti dhamaa'uu qabna. Ani kanuma mana nagaleen afuufu kanatu hin jibbe malee sammaa waan jibbaanii Abishee Garbaarra jibbe maaliif kan qaba. Abbaa lammii. Abbaa lammii. Anis waan an qaburraa miindaa koorraa nan kutaa. Anis hojii ishuman nagadadhee galurraa ishuman gurguradhee galurraa amman danda'e anis nan kuta. Isaanumta hojjetan malee wannan qaburraan kennaani humna kootinis ta'u wannuma danda'uun nan hojjedha isarraa rakkoon qaboon. Qofaadhaare nu qofaadhaare innumti taa'ee kunu shilingii tokko hin jennu qarshii tokko hin jennu ammuma dandeenye walitti buufanne Abishee Garbaa kan Oromoo qofa miti kan addunyaati. Jarana. Ela walitti qofaa miti isa qofaa miti ani irree kunoola sila birriin qabu miti maallaqa qabu miti dafqaan bula miti. Dhaqee yeroo simmintoon bukeessamu simmintoon nan dhiyeessa humna kootiin dhagaa baadheetaniin nan keessa kan kanaa biraa immoo naanneen tuntullaa afuufaaf yakka uummanni bahuuf. Manatti nuun afuufin malee inni illee rakkoon qabu. Jarana ela walitti himnu. Ela yaa baalamii bashkadaa. Uftullee Abishee Garbaa haftummoo abiiqee gandaa jedhe namtichi. Kanaafiyyuu hundumni keenya harka ol qabannee ka'uu qabna. Ishee akka duriillee haadhiisnu. Tol. Kottaa jedhama. Bakkuma argaa hin dhageenye kottaa. Maaloo. Deemi. Afuufi. Na dhufa.